Gaaddisa Islaamaa. Gaaddisa Islaamaa. Gaaddisa. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبي المصطفى صلى الله عليه وسلم. Khuxbaan har'aa deeyni liqii namaa maan galchine ati maa teeyse liqii ama 3 amata afurii sawaan kaana baankii fuutee, dukkaanaa guurtee, uteelaa guurtee, bikka feetee guurtee, maan kafalle deeyni namaa? إن من مات وفي ذمته مظلمة، namni gartee du'e nama miidhee, haqa namaa saamee, namni du'e yoo gartee horii namaa ta'es, dhiiga namaa yoo gannaqees, yoo irdii naamusa namaa balleeyses, gaafa qiyaamaa hasanaa, waan gaarii, salaata, soomana, hajji yoo qabaate, gandi salfii dhaabbatee si eeggata. Amma gosa guutuu arrabsita, amma magaalaa guutuu arrabsita, amma magaalaa tana guutuurraa maallaqa guurta, liqii guurta, salfii dhaabbatanii si eegan. Duniyaarra akkanuu diddee, dhiifamaas gaafachuu diddee, warra arrabsita, salfii dhaabbatanii si eegan. Yoo hasanaa qabaatte, yoo waan gaarii qabaatte, waan gaariin akhiraa dheyte, wanni gaariin salaata, soomana, hajjii, sadaqaa, kheyrii adda addaa ta dalagatte san hiraniif. Dhaggeeffadhu ijoollotti. Yoo waan tana hin qabaanne immoo, akka jiru dilii isaanii sirra darbaniiti jahannam seenta. Abi Hurayraa waan jedhu radiyallahu anhu qaala, waan jedhe Rasuulli salawaatu rabbi wasalaamu alayhi: man kaanat indahu madlamatun li akhiihi min urdihi. Aboo, namni gartee zulmii naamusa obboleeysaa balleeyse, aw maalihi, yommaa horii isaa nyaate, sawaan kaana deyniidhaan, falyatahallal minhu lyawma, ammaan tana dafee firraa haa halaal godhatu. Horii namaatis kannee, naamusa namaa ka balleeysees dafee if haa dhaqqabu, qabla an yakuuna diinaarun wa dirhamun. Guyyaa aakhiraa doolaarri si kiishan jiru, qarshiin si kiishan jirtu, shilingiin si kiishan jirtu, billah aleyk, qabla an yakuuna diinaarun wa dirhamun, diinaaraa fi dirhama kiishaan qabu. In kaana lahu amalun saalih ukhidha minhu, yoo dalagaa gaarii qabaate, dalagaa gaarii san irraa fuudhan, biqadri madlamatii, qiyaasa miidhaa inni nama miidheen, qiyaasa inni liqii namarraa guureen, qiyaasa inni horii namaa saameen, qiyaasa inni nama arrabseen, qiyaasa inni maqaa namaa balleeyseen sirraa guuran. Wa in lam yakun lahu hasanaatun, yoommoo waan gaarii hasanaan qabaanne, ukhidha min sayyi'aati saahibihi, dilii gartee warra inni arrabsee, dilii inni warra gartee maallaqa irraa guuree, warra salfii dhaabbatu, ukhidha min sayyi'aati saahibihi fahumila alayhi, isarra kaayanii. Atadruuna manil muflis jee Rasuulli salawaatu rabbi wasalaamu alayhi. Beeytanii nama deegaa namaa eeni? Beeyne nama mana hin qabne, nama maallaqa hin qabne, nama meeshaa manaa hin qabne yannaan sanii miti jeen. Deegaan namaa, miskiinni namaa, nama gaafa qiyaamaa, man ya'ti yawma alqiyaamati bihasanaatin, gaarii gartee gaara gahu, soomana, waan gaara gayaa, hajjii irraa, sadaqaa irraa gaarii dalagatee dhufee gartee akka jirutti, waqad shatama haadhaa wa akala maala haadhaa wa safaka dama haadhaa wa daraba haadhaa, kana ni dhawa, kana maqa balleeyse, kana horii isaa nyaate, akka jiru salfii dhaabbatanii yaa Rabbi irraa nuu fuudhi jedhaniin. Fuudhee hasanaa hiree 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 dhumatti hin dhiyaatu ummanni. Aboo, gurbaan gaa fixate, waan isinii kan nuti hin beeynu irraa nuu fuudhi yaa Rabbi. Dilii isaanii fuudhee isarra fe'ee. Inni eessa seena? Eessa seena billaa aleyka? Yadkhulu naar, ibidda seenaa jechuudha. Idan addeynu deynaani, deyniin lama. Deynu lillaah, liqii Rabbii. Liqii Rabbii takkanatti itti taphanne tana. Salaata dhiisuun, maal dhiisuun, waa cufa godhuudhaan irra hamtuun liqii tana. Irra hamtuun liqii. La'alla Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa siif dhiisa. Liqii gartee amata 5, amata 10, 20 salaata dhiiftee yoo tawbatte Rabbi siif dhiisa. Walaakin immoo horii namaa nyaattee yoo akkasitti duute qabrii keessa waan si mudatu agarta. Idan deynun lillaah wa deynun linnaas. Wa kalaamunaa hunaa, asitti wanni nuti dubbachuu feenu liqii namaa ta guurre tana. Liqii namaa ta namarraa guurre tana. Sawaan kaana baankii fuute, dukkaanaa fuute, hoteelaa fuute, fuute bikka fuute. Guurte bikka guurre. Idan Adduyuun allatii bayna alcibaadi ba'duhum liba'din, gariin isaanii gabroonni gartee walirraa fuudhan. Waan jee Rasuulli salawaatu rabbi wasalaamu alayhi, namni waan sadii irraa, man maata wa huwa barii'un min thalaatin, namni du'e waa sadii irraa qulqulluu namni tahee, dakhala aljanna. Waan sadeen tokkoffaan alkibru. Al-kibru, boonarraa namni qulqulluu tahe eessa seena? Jannata seena. Al-kibru taakka. Ta lamadaa al-ghuluul, waa miliifachuu jihaada irratti gartee meeshaa haa ta'u, waan adda addaa, maallaqa haa ta'u, suuta keessaa fuudhuu, suuta keessaa miliistee kiisha kaayyachuu. Al-ghuluul, as-sariqa, hannarraa takkaa beeka. 2 G. Sadaffaan waddaynu, liqii. Namni waan sadeen kanarraa qulqulluudha dakhala al-janna. Sadeen kanarraa yoo takka qabaannaan jannata seenuun kee rarraatee hafti abbaa. Masalatu dayn. Fa inna ad-dayna, liqiin tun, li'idami sha'nihi laa yukaffiruhu, dubbiin deynii, dubbiin liqii tun waan hedduu jabduurraa, laa yukaffiruhu al-jihaadu wala ash-shahaadatu, jihaada qabsoo godhuun, Jihaada godhuun liqii namaa ta guurte irraa dilii siin dhiisu Rabbiin. Shahiida yoo taates, shahiideen odoo dhiigni isaa lafa dhabin jenne gizee ajjeefame Rabbiin dilii cufa dhiisaaf liqii malee. Wa inda Muslimin An Qataada radiyallahu anhu anna rajulan qaala yaa Rasuulallah, gurbaan tokko waan jeen, yaa ergamaa Rabbii, ara'ayta in qutiltu fi sabiilillah, yoon karaa Rabbii irratti ajjeefame qabsoo gartee litakuuna kalimatullahi hiya al-ulyaa, jihaada jechuun laa ilaaha illallaahn akka ol taatuuf nama lole jechuudha. Ta biraa achi lafa kaaye. Idan in qutiltu fi sabiilillah tukaffaru annii khaxaayaaya, karaa Rabbii irra jihaada irratti yooniin du'e dilii tiyya Rabbiin naaf dhiisa. Faqaala lahu rasuul sallam, ergamaan Rabbii waan jeen, na'am, ee. In qutilta fi sabiilillaah, karaa Rabbii irra yoo lolte, wa anta saabirun, akkaan obsaa haala taateen, muhtasibun, haala hisaabbattuun Rabbi irratti, muqbilun ghayru mudbirin, fuuluma dura ka udduduba hin deebine. Illa deyna, liqii qofa siin dhiisu. Fa inna Jibriila alayhi salaam qaala lii dhaalika. Gurbaan eega, riwaayaa biraatti gurbaan eega achi kute, kottu, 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 as deebi, liqii siin dhiisu abbaa. Khalaas, ati liqii namaa guurtee warra jimaa bira 30,000 jira, warra hoteelaa bira 40,000 jira, warra dukaanaa bira 20,000 jira, daabboo fi bishaan guurtu sana. Wahaakadhaa warra biyyaatis baankii irraa guura, achii guura, gamanaa fuudhaa, addunyaanuu liqiin jirtii jaa. Yaa akhi, addunyaan haa liqiin jiraattu, ati qiyaasa fuudhi, namni liqiin fuune hin jiru. Rasuulli salawaatu rabbi wasalaamu alayhi liqii fuudhe, ee fuudhe, hattaa hanga dirii'a isaa gartee kobortaa isaa yahudicha bira qabsiisee gartee garbuu fudhate. Rasuulli salawaatu rabbi wasalaamu alayhi liqiin fuudhin jechuu miti, walaakin gizee fuutus qiyaasa fuudh, humna teetii ol liqiin guurin, booda mashaqqaa si keeysi, halkan mashaqqaa, halkan yaada, guyyaa xiqqeenya. Dukaana kanarraa 20,000 irra jira, kanarraa shir jee ka biraarraa fuudh, shuuf laal laal dalagaa isaa laal, kana ni dheeysa suutatti. Oo kiyyaa kun ilaalte maal? Oo 20,000 narra jiraa bar, 10,000 narra jiraa bar, kaanit dabra jechu, kaanoo 5,000 kana biraa eessu taale fidi gizee inni jeen ka biraa dabra. Idan warri liqii kannuus ifumaaf kastamara firraa ari'aa jechu. Haa hoo hoo dhoo fidii dhabbaa kiyya, dubbiin hin jirtu. Ati mazgaba galmee qabattee katabaa ooltu ilaa mataa akkana dhiirtee hedduun duwwattee galte, abbaa duwwattee galte. Idan وفي رواية مسلم: يغفر لشهيد كل ذنب إلا الدين. Shahiidee nama karaa Rabbii irra du'e dilii cufti ni dhiifamtiif liqii malee. Kam taatare? Liqii guurte san qofa, ta guurtee ummata mataa nyaattu san. Atillee azaa taate, warra dukaanaallee azaa goota, warra hoteelaa azaa goota, warra waa biraa guurtu cufa gartee ganama ni dhufan, mana kee dhufan, maal ijoolleen jiru ja'an. Shuf, kijiba laa, kijiba baratta. Odoo wanni hin jenne hin jiru ja'an, jalaa dheeyse, jalaa dhaabbatte, awoo kiraan naggeeti, maallaqa kiyya naa kanni jettiin ja'aan. Kana agartee liqiittichi guuree liqii maallaqni isaa cufti ala jira. Halkan mirqaanee duba liqii alaa qabu tana hisaabaa bula 100,000 fa'a hin jiru immoo isaa harka wali takka illee. Idan duuba liqiin fudhatin jechuu miti, liqii namaa kafali. Ta'aman meeqaa sirra jira? Liqii amata meeqaa? Ta'aman 2, ta'aman 3, ta'achumaan kutuu jira. Odoon kafalle biyya alaa deemuu jira. Ka biyya alaa jirus haa dhagayu. Maallaqa gaafa Naayiroobii guurte, ka gaafa biyya jirtu guurte, dafii galchii, billaa aleyka, qabrii tee keessa arguuf teessa. Idan bal inna nafsa النفس المؤمن إذا مات تبقى معلقة. نفس المؤمن، بالله عليك dhaggeeffadhu mee, lubbuun nama mu'minaa wayta du'e qabrii keessatti muta'allaqatun mahbuusatun, ni qabamti, an dukuulil janna, hin seentu jannata, rarraatee hafti, ulaarra ta'a, hin jiru jannata seenuu nafsul mu'min. Idan tanaaf Rasuulli salawaatu rabbi wasalaamu alayhi maal jee? Nafsul mu'min mu'allaqatun biddayni, sababaa liqiitiin rarraatee haftee jirti lubbuu nama mu'minaa, hattaa yuqdaa anhu, hanga irraa kafalanitti. Rasuulli salawaatu rabbi wasalaamu alayhi afiikum banii fulaan, afiikum banii fulaan jee. Guyya tokko Rasuulli salawaatu rabbi wasalaamu alayhi, riwaayaa Abu Daawud, aboo gosti warra abaluu as keessa jirtanii, banii fulaan as keessa jirtanii, cal jaannamu. Sadaffaa irratti gurbaan, haa kunoo niin jira Rasuulallah. Aboo gurbaa keessan ka du'e rarra'ee akka malee jira qabrii keessa, aboo irraa kafali deemi. Akkasi deemee irraa kafale, fayyaa da'e, mana gee harkate. Amma mee zamana kana ati ni daleeyda, ni daleeyda, fooqii ijaarta, maal goota, maal goota, liqii kaan irraa fuuta, kaan irraa fuuta, naggaadee waan sin jettu beeytaati. Awa 5 miliyoona sirra jira kafalii jettan. Oo kaynan fuudhe bar, kaynan sirraa fuudhe 5 miliyoona waa xiqqoo bara, ummanni 20 miliyoona fuudha. Hay kiyya bara waa xiqqoon sirraa fuudhe, mee eeggadhu kaa. Hay mee eeggadhu kaa, siif hin kannaa. Beeki ka kun 5 miliyoona irraa qabu kun hattaa manarra gurguruu deeman, baankiin manarra gurguruu deemti, amma halaaka guddaa keessa jira, 5 miliyoona takkittii tana malee kasaaree dhumee jira, 5,000,000 tanaatu irra jira, namarra jiru kana dhufee gaafata, kunummaan waan jedhu siifin kannaan, eeggadhu kaa, maal kafna gootaan mana cinqitaa, akkami siin cinqine boleeso? Bal lahu haqqun, si duubaa dubbachuu dandeya, si duubaa zaalima jedhee dubbachuu dandeya, shari'aa hayyameef. Akkana keessa jirra balaa. Idan duuba وثبت أيضا، يقول النبي صلى الله عليه وسلم، محمد بن عبد الله waan jedhu: سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم، ergamaa Rabbiitiin gaafadhe، ما التشديد الذي نزل، maali jabeenyi eda gartee bu'ee, dubbiin edaa san maali, dubbiin jabduu san jennaan. Qaala waan jedhe Rasuulli fi deyni liqii irratti dubbiin jabduun san. Walladhii nafsi Muhammadin biyadihi Rabbii gartee lubbuun tiyya harka isaa jirtu kakadhe law anna rajulan qutila fi sabiilillah aboo gurbaan tokko osoo karaa Rabbii irratti ajjeefame summa aasha eegasii maas lubbuutti deebisanii jiraatee Summa ammaas karaa jihaadaa irratti jihaada godhee lolee ajjeefamee eegasii lubbuu ammaas itti deebisanii duniya dhufee jiraatee eegasii ammaas dhufee jihaada godhee ajjeefamee duniya lubbuu itti deebisanii duniyatti as deebi'ee ammaas jihaada godhe. Ha? Wa alayhi daynun haala liqiin irra jirtu maa dakhala aljanna jannata hin seenu. Hin seenu jannata. Ganna'uu rarraatee jirti jechuudha. Hattaa yuqdaa daynuhu hanga liqii san irraa kafalanii. Ergamaan Rabbii ni dide nama liqiin irra jirtu gartee salaata irra dide. Qaama masgiida kana gartee ka biyyan namni duraa du'e cufti aboo janaazaa irra nuu salaata. Yaa akii salaatul ghaa'ib Najjaashiin gaafa du'e gartee Achi biyya kaafiraa namni irra salaatuutu hin jirre. Nama irra salaatuutu hin jirre. Jibriil dhufee Rasuulaan salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi maata akhuuka obboleessa keetii du'e lafa kaafiraa namni irra salaatu hin jiru irra salaati. Najjaashii gartee Habashaa biyya Itoophiyaa du'e. Sahaabaan irra salaatte. Asitti nama gartee ammaa namni isaan irra salaataa jedhanii asin nu rakkan. Baatii takka keessatti hoggu ja'a hoggu torba gartee salaatul ghaayib salaata masgiida kanatti. Eesh. Rubbamaa nama kana yookaan liqii irra jira yookaan nama hin salaanne irra sun salaachisan yookaan nama gartee biyya salaatu biyyatti gartee du'u Ka gartee namni irra salaatu biyyatti namuu irra salaatu. Nama biyyatti irra salaatan asi salaatu hin barbaachisu. Azaan hin godhinaa. Tanallee tana keessa dhaamsa isinii dhaamna. Idan janaazaan dhufe odoo rasuula bira salawaatu rabbi islaamu alayhi tattaa'uu jirruutii jee Muhammad ibnu Abdullah Waan ja'aniin janaazaa fidaniiti yaa Rasuula irra salaati ja'aniin. Hal aleeyhi deynun? Boo gurbaa kana liqiin irra ni jirtii? Takkaa nuti Naayiroobiitti wayta namni yoo asin du'e awoo nama kana liqiin irra jirti jennee gaafanne? Hin gaafanne. Ni salaataa hoo jenneetuu gaafanne? Silaa kamtu dura? Haqa Rabbii dura, itti aanee haqa ilma namaati. Sii galee? Dhiisi ta salaataallee khilaafa hayyee. Deyni hal alayhi deynun deyniin irra ni jirti? Lakki deyniin irra hin jirtu irra salaati. Janaazaa biraa fidan. Yaa Rasuulallah irra salaati gaa jedhaniin. Wood liqiin irra ni jirti? Ee liqii irra jira diinaara 3 irra jira. Saahiba keessan irra salaata. Maal itti fedhe Rasuulli salawaatu rabbi wasalaamu alayhi namni kun dubbiin deeynii akka isa yaachiftuufi dubbiin liqii. Liqiin fuudhinaa jechuu miti. Liqii namuu ni fudhata dhugaa addunyaanuu liqiin jirti. Numa furadhu immoo qiyaasa fuudhi wanni tun si yaachisuu qabdi kafali waan namaa. Odoon duune yoo gartee nasiiba gartee warra keetitti nama gartee jirutti itti himi. Zamanni kun zamana ati fooqii ijaartee waa meeqa ijaartee yoo ati duute ilmaan kee maallaqa keetirra wal fixan malee namni kee namni liqii sirraa kafalu hin jiru billaa aleyka. Namni liqii sirraa kafalu hin jiru. Tana beeki. Tana muradhu jala muri. Eeggadhu akka malee. Khaasatan warri qabeenya qabdan. Warri qabeenya qacoolloo qabdan maallaqa namaa ka fuutan, ka baankii haa ta'u, ka gartee namaa ka namarraa guurtan, billaa alaykum galmee irra katabaa kaayaa. Yookaa gizeen firraa kannaa. Ilmaan keessanii fi warri keessan yookaa baankiin yookaa baankiin faa akka jiru xareeydee kutuun mala. Baankiin akka jiru xareeydee kutuun mala. Dhaabbaa dura liqii irraa kafallaa je'ee gartee baankiin liqii eega deeynii isaa kafaltan booda dhufna siin jettii baankiin. Ilmaan kee eega gartee liqii irraa kafaltan booda adda nuu hiraa jettee obsiti? Laa abadan. Qabrii irratti odoo inni janaazaa isaa dhiqanii taa'uu ilmaan kee sirra wal loluufaa mala beerri kee. Billaa aleyka. Ittaqillaah, Rabbi sodaadhu. Idan duuba. Abi Qataadaan waan jeen, diinaara sadeenuu naa kafalaa yaa Rasuulallah, irra salaati. Irra salaate. Guyyaa kaan ergamaan Rabbi, yaa Abaa Qataadaa, gurbaarraa kafaltee jeen. Yaa Rasuulallah, kanumaa awwaallee bar jeen. Ah jee. Jee kute Rasuulli salawaatu Rabbi islaam guyyaa kaan gaafate ee kafaleennaan amma kalloon isaa nagee arkattee jeen qabrii keessatti. Idan duuba akhiiran waan jee Rasuulli salawaatu Rabbi islaam alayhi riwaayaa Xabraanii irratti warra maharii gartee dubartiin kennine Muhammad odoo maharii dubartiin kennine du'u kana dhagaye qacoolatti. Ayyumaa rajulin tazawwaja imra'atan alaa maa qalla min al-mahri aw akthar, dhiirrummaan feete ta dubartii fuute mahrii xiqqaa tahuu guddaa tahuu, si galee, laysa fi nafsii an yu'addii ilayhaa haqqahaa, lubbuu isaa keessa, sammuu isaa keessa niin kafalaafii waa takka keessa hin jirree jira. Dhagaye qacoolatti. Keessa hin jirre jechuun sammuu isaa niin kafalaan keessa hin jirre, khada'aha, muciyyoo tan akka malee ganee, famaata, yoo akkasi du'e, walam yu'addi ilayhaa haqqahaa, haqa isii yoo odoon kafaliniifi du'e, laqiya Allaha yawma alqiyaamati wa huwa zaanin. Agartee? Gaafa qiyaamaa kun ka zinaa godhe achi dhaabaa jedhan. Takka. Ka lamadaa. Ayyumaa rajulin istadaana. Ayyumaa rajulin, abbummaan fedhe, dhiirri feete, istadaana, liqii fudhate, deynan laa yuriidu an yu'addii ilaa saahibihi, warra dukkaanaatiif kafaluun feene hin fedhu. Gizma dura fuudhuu oo kananiin dalagaa fi irraa dhiisi. Irraa guureetiin hisaaba isaa kannaafii jedha. Irraa guureetiin hisaaba isaa kannaaf, mee isaan dhiiraa dhufee haa fudhatu je'ee gartee haqa namaa san dide, khada'ahu, ganee, hattaa akhadha maalahu, horii isaa fudhatee, famaata, du'e, walam yu'addi ilayhi deynahu, liqii isaa odoon kafalin yoo du'e, laqiya Allaha wa huwa saariqun, hattu. Sallu wa sallimu ala khatamil anbiyaa wal mursaliin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.